Mormiin itti fufee fi lakkoofsi namoota du'anii dabalaa yeroo jirutti pireezidaantiin Doonaald Tiraamp lammiilee Iraaniif gargaarsi karaa irra jira jechuun mormii isaanii akka itti fufan amaniiru. Gochi Tiraamp kun hooggantoota Iraan biratti aarii guddaa dabaluu waan dhufu kamiifuu qophii ta'uu isaanii ibsaniiru. Wallabdeen Iraanii fi Ameerikaa gidduu jiru sadarkaa dho'uu irra gaheera. Mormiin guutuu Iraan raasaa jiruu fi Waashingten tarkaanfii waraanaa ifatti ilaalaa yeroo jirtutti Iraan akeekkachiisa cimaa kennite. Buufataaleen doonii fi wiirtuuwwan waraanaa Ameerikaa naannicha keessa jiran hunda gara daaraa bootorootti jijjiiruuf dhaadatte. Akka dhaabbanni dandeettii humna waraanaa biyyootaa qoratu Global Firepower mul'isutti Iraan akka addunyaatti humna waraanaan sadarkaa 20 gaditti argamti. Xiyyeeffannoon leenjii waraanaa Iraan diinota ciccimoo ta'an lola wal hin simneen of duuba deebisuun tursiisuu fi adabuuf kan qophaa'edha. Iraan misaayila baalaastikii fi kiruuzii buufataalee Ameerikaa, Iraaq, galoo galaanaa fi Israa'el keessa jiran rukutuu danda'an dabalate. Buusaan misaayilaa guddaa baha giddu galeessaa keessaa qabdi. Meeshaaleen waraanaa kun socho'oo dhokatoo fi taargeetti gochuun rakkisaadha. Kunis rukuttaa jalqabaa qulqulluu ta'e akka hin danda'amne taasisa. Iraan kanaan dura buufataalee Ameerikaa, Iraaq keessa jiran kallattiin rukutuun waraana hunda hammate osoo hin kakaasin sirriitti adabuun dandeettii ishee mirkaneessiteetti. Dabalataan Iraan humna diroonii guddaa waraana Yuukireen keessatti dhiibbaa guddaa taasisaa jiran hidhatteetti. Dirooniin ishee gatii salphaa baay'inaan kan oomishamuuf addaan gutuun baay'ee rakkisaadha. Wallabdee uumamu keessatti Iraan teekinooloojii sadarkaa olaanaa fi dhukaasa baay'ee lakkoofsa guddaa irratti hundaa'e fayyadamuun ittisa diinaa ija jaamsiti. Daldaltoonni akka jedhanitti Iraan humna galaanaa Ameerikaa injifachuu baattus daldala addunyaa guutummaatti hojiin ala gochuu dandeessi. Leellan doonii saffisaa fi misaayiloonni farra diroonii ishee Strait of Hormuz kan dhiyeessiin boba'aa addunyaa harki guddaan keessa darbutti balaa buusuu danda'u. Karaa biraan aangoon Iraan daangaa ishee bira darbee babal'ateera. Karaa gareewwan michuu Libaanos, Iraaq, Sooriyaa fi Yaman keessatti argamaniin Iraan yeroo tokkotti fuula dachaa banuu wallabdee kamiyyuu gara waraana naannootti jijjiiruu malti. Waraana kallattii baratame keessatti Iraan USA injifachuu hin dandeessu. Humni qilleensaa Ameerikaa teekinooloojii fi addunyaa irratti qaqqabamummaan isaa kan wal simneedha. Humni qilleensaa fi diinagdeen Iraan yeroo baay'ee miidhaa jala ture. Haa ta'u malee biyyattiin qoqqobbii biyyoota dhiyaa hunda dandamachuun humna waraanaa cimaa fi warra dhiyaaf sodaa ta'e ijaaruu dandeesseetti. Tarsiimoon Iraan waraana dheeraa walxaxaa fi tilmaamamuu hin dandeenye gochuun diinota ishee burjaajessuudha. Haliillaan Ameerikaa kamiyyuu keessoo Iraan tokkoomsu haloo ba'uu naannoo kakaasu gabaa anniisaa jeequu fi tasgabbii dhabuu addunyaaf balaa fiduu danda'a. Mormiin itti fufee fi lakkoofsi namoota du'anii dabalaa yeroo jirutti pireezidaantiin Doonaald Tiraamp lammiilee Iraaniif gargaarsi karaa irra jira jechuun mormii isaanii akka itti fufan amaniiru. Ta'us gargaarsi sun maal jechuu akka ta'e ammallee ifa miti.